محاضرة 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 Arsituu jara محاضرة si godhe fira محاضرة muhaadara muhaadara. محاضرة محاضرة Cufti keeysan if qabuu qabdan amantii tanaaf. Raaree tanarratti majlisni guddaan ijaaramuu qaba. Madarasaan ijaaramuu qaba. Namuu if qabee. Akkasit dhufee diin. Namuu if qabee, if wakkalee, amantii nama wakkalaniin dhufan. Amantii ifuma wakkalanii dhufan malee. Abbaa kee fiddu diina Islaamaa abbaan deema nyaateef ilmi afaan hin mi'aawu jedha. Abbaa kiyyaa sheekaa, akaakoo kiyyaa zaawiyaa qabaa, adeera kiyyaatutu halawaa qabaaya. Haya wadaboo dubaree hoo akkam si goona? Laal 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 yaa obboleeyso, abaluutu hin agarree gaala qaba jechuurra anaa wadala tokko qaba jechuurra wayyaa. Wadala keetiin si baasa gaala namaatirra. Lubbuu tee funyoo itti dhawi bakka ilmi fidi. Majlisini sheekaan jiraami? Majlisa sheekaa ijoolleen biyyaa dhufu jirti. Kanuma halaalaatu si beekee kasi jalaa maaltu hurreetti maree jeen jeebara. Tanaaf obboleeyyan, arra salaataas jammii salaanna beeka. Arra salaata zuurii fi asrii jammii salaanna yoo Rabbi jedhe. Qophiidhaami? Ee, ulamaa'iin shee amma watarii jiraa beekaa fatwaa godhe sheeka keenya, sheeka guddaa kabajnu, abbaa keenya shee amma watar isaa jira. Akkasi fatwaa inni godheeni salaanni arra zuurii fi asriin jammi ta'a insha Allah biiznillah. Tanaafuu إنما الأعمال بالنيات. Darasaa laal, hadiisuma tokkichaa kana darasaa adda baase. Nama kitaaba qabatee fiigu cufa hadiisuma tokkichaa kana adda baase. Tokkichuma kana naa dhageeffadhu. Nama kitaaba qabatee gandaa fagoo dhufe cufa kanuma adda baase. من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته. Namni ganda isaatirraa kitaaba qabatee bee Rabbi barbaada, ergamaa Rabbii barbaada, kitaaba sanii fi ergamaa Rabbii nu markata moo akkam nu markaata. فمن كانت هجرته, namni immoo ganda isaatirraa godaan لدنيا يصيبها, addunyaa barbaaduudhaaf, أو امرأة ينكحها, intala takka fuudhuudhaaf gandarraa bahe, فهجرته إلى ما هاجر إليه. Addunyaa sanis nu markata, intala sanis numa fuudhaaya. Ijoolleen teenya ta Su'uudii dheete maallaqa numan arkanne, intalaas diimtuu takka fidanii numan dhufne, waan dhaqeef numan arkanne. Ka immoo ani asumattiin agabaa masgiidumaan rafaa je'ee kitaabaa fi masgida maraxate, asumatti beela maraxate, guuta akka harkatee guuta akka dhabee asi goggogee obsees sanis kitaabaa fi hadiisa numan arkanne. Kana adda nama baasa. Sheeka meeqaan beekan, sheeka meeqaan beeka. Waa sheeka taate ilmii lafarraa fixxeefis aaliman taatu warra sheekaa fannii meeqa fexee dukkaana manatees ilmaan beekan. Ka hin dhaqabnu ijoollee guddifnaa nurraa yaa'aa jiru kanaas nin beeka. Darasaa ani Dirree Dhawaan taanee hitanimi darasaa matnii afur dhufee Dirree Dhawatti soogidda raafuu seenatees numaan beekan. Dirree Dhawan liqinfamee maallayni kiishini tullaawee mallaasaa gidee akka lallaalu xiqqoo fuulli isaa gabbatee kanuma jannata see jannata matnii afureen irra qareessan akanuma see jechuudha. Kanaas niin beekan. Rabbi akkanaas hin godhin. Hin dhufin Dirree Dhawaa booda rasa hin dhufin, asuma qare liqinfamuu feeta, hin dhufin, hin dhufin. Laal, ilmiin nuti laal ilmii ta akkam qaraasuu jira beeytanii? Ilmiin ta baadiyyaa tun baraka qabdi, karaama qabdi. Dirree Dhawaa dhufnaan karaamaan sii kuttee beeke hanqatte. Wanni qaraasifnuuf gaa raroon gaalaa harreen hanqattu jedheetuma qaraasuu jirra. Raroon gaalaa harreen hanqattu jenneetuma qaraasuu jirra. Naa jabeeffadhu as. Yoo garana deemte laaffisoo barbaaddaa beeka. Laaffisoo asumaan Jabuuti kutta, Jabuuti waan biyya Arabaa kutta. Gaafa san intala diimtuu takka biyya Arabaatii fuuta. Hulii khalaas, micayyuma sanii gufuu sitta, isuma san ija keessa laalta, khalaas. Akkasitti wanni gufuu namatti taatire dhawaa shiishaanis ni jira. Gufuu sitti ta'u kasi qaree gurbaa kana nin jaaladhu joo shiishaanis ni jira. Baakkeeta sigaaraa jira, waa meeqa jira. Asuma ilmii baradhaa, isin lafa meexuu jirtan, bakka naannooytuu jirtanii, akkasi wanni isin agartanis gaaruma kana asiin akkana jettus raaruma tana agartaa. Siifi kitaaba Rabbii akkasin Rabbii siifi kitaaba hin agarree aannanii fi gurruu walitti isin haa godhu. Qindii addan baane diinaa wajjin walitti isin haa godhu. Siinii fi iimaana walitti haa fireessu Rabbi. Gaa majlisa kana daran guddatu Rabbi haa godhu. Sheekkanis gaa na booda jiranii sa'anii kophaa isaa citaa nyaatu jaanii hanganumaan jechuu fedha. Galatooma, jazakumullah khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، شيخ keenya umrii dheeradhu jennaan. Hanganumaa takbiirtaan teessan jara keenya. Allahu akbar. Allahu akbar. Sheekh Abdurrazzaaq, umrii dheeradhu, umrii tee dacha dachaan tan ammaan tana jiraatte caalaa dachaan Rabbiin siif haa ida'uu siin jenna. Ammaan tana kanatti aansuudhaan maaddaa haraashii ifaa jaalalaatu itti aana. Qophaawanii tattaa'u jiran isaanii wajjin yeroo gaarii akka qabaattan isinirraa hawwina. Sagantaan babbareedduun munashidoonni keenya qaqqaaliin as nu boodatti hafanii jiranii, roobninis insha Allah fedhii Rabbiitiin har'aan tana nutti roobu. Kara kanatti ol nu deemtan maaddaan haraashii. Mee nam takka namni biraa si tokko tokko aandumas atummaa maxxanfadhu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Kabajamtoota keessummoota keenya kan daa'iwwani, akkasumas barsiisotaa fi barattoonni kan tabbaaf tulluu ceetanii asin nuu mul'attani, takka abshir jaa, wallaahi milkooytanii, takka abshir jaa, wallaahi. Rabbi keenya gaarii, Allah yaa wallaala simmajan raamaan nu tiin baruuf halkaanee samee nu gargaari. Madda haraashiitiis bakkayyuu nu jaarii, rakkoo diinii kanaa mannurraa furii. Madda haraashiitiis bakkayyuu nu jaarii, rakkoo diinii kanaa mannurraa furii. Jallaabatiin dhabii hidda isaa fageessi, adawwiitiin keetii faana sii balleessi, dhiiraa dharaa keenyaa diinii nu dammeessi. Yaa Rabbi, jaalleedhaas isaan jala yaasi, dhiiraa dharaa keenyaa diinii nu dammeessi. Yaa Rabbi, jaalleedhaas isaan jala yaasi. Wal qorriin dhaabamu obsanu waffaquu, raamaan si kadhanna, karaa nabii keetii qarriin kan qabanna, laalteeti nu gartaa yomsirraa dhokannaa, muraada nu guutii hunda hajaateenya, laalteeti nu gartaa yomsirraa dhokannaa, muraada nu guutii hunda hajaateenya. Amma karaa seennee waayif hin goggoonu, nabiyyi Rabbiirraas lubbuu teenyan feenu, ajaja isaa malee amrii biraan goonu. Rabbi nu kadhame akka dawaan taanu, haatimaas nu tolchee akka najaabaanu. Rabbi nu kadhame akka dawaan taanu, haatimaas nu tolchee akka najaabaanu. Karaa feeturra yaa Rabbi mee nu yaasi, shirkii haraamirraa harkaas nu dachaasi, khayrii ol fagaattees mee nu gadhiyeeysi, hamtuu walit dhufneen achi nurraa meeysi, khayrii ol fagaattees mee nu gadhiyeeysi, hamtuu walit dhufneen achi nurraa meeysi. Rabbiin hoggaa ja'uu quraanaan dubbate, shirkii faana yemmuu ni balaaleeffate, warru faajur nabirra buufate, Aorraa fagaadhu jeeni gorfate, akkana siti isaa hoggaasi jaalate. Aorraa fagaadhu jeeni gorfate, akkana siti isaa hoggaasi jaalate. Ammaas hedduu gorsee ayaa birootiini, summa laqataanaa minuu hulwatiini. Atilleen hin baatu natti taanaani, nabiyyi hundisuu isa sharreenaani. Atilleen hin baatu natti taanaani, nabiyyi hundisuu isa sharreenaani. Hammeenya shirkiidha nabii fuuna yamne atiif amma. Maalayyaa sangartuu mokkamii garaan si kuchisee si buusuu ballayyaa aboo shirkii dhiisiisumaa birra wayyaa nuti si dinninne erga teenya diddee keessa gara galii walleen qabdu bayyaa nuti si dinninne erga teenya diddee keessa gara galii walleen qabdu bayyaa rabbiin keenyan qabu hiriyaaf shariikaa mushrikoonni hundi tana tolche beekaa meenyu kalaqee firii garbuu takka gowwaan taa'ee jaabalu faasheekaa rakkoo dandeessanii bisa bira dhaqiisan isaatu beekaa rakkoo dandeessanii bisa bira dhaqiisan isaatu beekaa Rabbi malee jiru qabuuru rakkatan jarri kuni bifuu isinuu kadhata yaaduunu akkamii nama nu hawwata di rabbi karaa isaatu furmaata yaaduunu akkamii nama nu hawwata di rabbi karaa isaatu furmaata. Aduun shirkii dhiitee halkan itti tahe kallattii mararraa too inni hangahe dambaliin ifaasaa bakka iyyuu wal gahe mana hunda seenee ol kutee gattaa'e baasuun hin mijaa'u addunyaan guutuunuu yorratti wal ta'e baasuun hin mijaa'u addunyaan guutuunuu yorratti wal ta'e. Hamdi rabbii galchaa inni badinaati rabbiin nu qubsiisee majliisa ilmiiti inni ishee ammadee tuujii ilmiidhaati. Calanqoo ibsuudhaaf tooyitaan fadhiisaati nu guutiif rabbii koo hawwiisaati. Calanqoo ibsuudhaaf tooyitaan fadhiisaati nu guutiif rabbii koo hawwiisaati. Shayni barsiisuudhaaf ifaajitti jira waan jira shiirata kan quraanarra jira kanaaf isin yaamuuf qotaa jaamirraa najaa qabaataniif ilmii rabbii. Kanaaf isin yaamuuf qotaa jaamirraa najaa qabaataniif ilmii rabbii bara. Waajibaaf harkaanaas ummata barsiisuuf yoomii takka rafe waajibni salaataa 8 san keessaa yooniif tokko hafe irraan fiidhaan tanaa sujuudu saa'umaan beekis irraa kufe irraan fiidhaan tanaa sujuudu saa'umaan beekis irraa kufe. Waa'ee waajibataa asumatti har'aa fi harkaanatti seennaa qalbiin nu hordofi harkaanatti seennaa qalbiin. Harkaanni salaataa barkuudhaa afurii guutummaan guututti. Tokkoffaan qiyaamaa maal kudurati lammaffaan takbiirtaa beekii dannaati sadaffaan qara'uu guutuu faatiyaati afraffaan ruku'aa shanaffaan olka'uu qaamni hankee hundi ja'affaan sujuuduu torban humnaarratti irraa ol diriiruu kan torbaffaadha ja'affaan sujuuduu torban humnaarratti irraa ol diriiruu kan torbaffaadhaati ammalleen xumurree na jalaa nafini saddeettaffaan taa'uu jidduu sujuudanii saglaffaan tasgabbii fi jamiil harkaanii kurnaffaan tartiibaa wal jala oofanii 11 ammoo tashuudu lakhiirii yoggaa bitatan 11 ammoo tashuudu lakhiirii yoggaa bitatanii wal juluusu lahu tashuudaaf taa'uudhaa kan 12ffaa allaahumma sallii kan 13ffaa salaamtaa lamaanii kan 14ffaa tokko sirraa fi nafasi haajufaa salaamtaa lamaanii kan 14ffaa tokko sirraa fi nafasi haajufaa ummata isaa gorsuun nabiyyi irraa dhufe gaafa siisni didee warri rabbiin cufe osoo nabiin jiru ergameetiin dhufe abuulaaffaadhaa warri didee hafe fiizaan azaaba isaa sitti isaa dhufe abuulaaffaadhaa warri didee hafe fiizaan azaaba isaa sitti isaa dhufe. Abbaa Bakrii baadhaa bar warri owwaate waan nabiyyiin dhufeen harkatti marate jalqabaa amanee carraa gaarii hirkate ajaja rabbiillee hunda sii fudhate akkasiin jannatul firdoosii bitate ajaja rabbiillee hunda sii fudhate akkasiin jannatul firdoosii bitate birachi kutuu yeroo nuun hayyamtu dhiifama nuu godhaamu fiin hin dhabamtu nageetti kanaa raamayyoo nuun fadhee wal harkaan hin ooltu nageetti kanaa raamayyoo nuun fadhee wal harkaan hin ooltu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan kun TV Islaamaa Qaceelloo Ilma Namaati. Godina Harargee Bahaa aanaa Meettaa magaalaa Calanqootti argamna. Akkuma argaa jirtan gaa maaddaa haraashii kan sheeka keenya Sheekh Ahmadoo jechuudha. Guyyaa har'aa barattoota isaa eebbisaa jira. Waggaa dabre egaa iddoo tanatti walii dhufuu keenya ni yaadatama. Daawwattoonni TV Islaamaatis akka egaa sagantaa sun daawwachaa turtan ni yaadattanii. Kan akka sheeka keenya Sheekh Ahmad Watar, Sheekh Musaa Soolaa, Sheekh Amin Ibro asitti argamuudhaan gaa gorsa isaanii nu godhanii turan. Har'aas gaa Iddoo wal fakkaatti walitti dhufnee jirra. Barattoota guyyaa irraa gaa eebbifamaa jiru kanaas gaa hedduu irraa gammanne, daawwattoonni keenyas gaa akka irraa gammaddan abdiin qaba. Sagantaa keenya gaa itti fufti, ammallee gaa nu faana bu'aa isin jechaati. Sagantaa isinii booda aansine Ayyee. halkan isin mirqaantanii jenneeti jira. Hay. Sheekh Idris bakka jirurraa nama waltajjiitti afeereeti jira. Sheekh Idris karaa dheeraa qaxxaamuruudhaan ulamaan keenya gama aanaa Meettaa magaalaa Calanqootti isin ziyaaruudhaaf, dhaamsa isinii dhaammachuudhaaf nama dhufe. Sheekh Idris, Allahu Akbar! Akkana Sheekh Idris hin jaalatanii? Higa hin jaalatanii? Shamarran keenya ni jaalata Sheekh Idris, ati hin jaalatanii? Asiin Sheekh Idris ni jaalattuumi? Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkin isin jiru warri dhaabbattaniif gama duubaa san malee akkan sosossoon akkan wari sagaluma takkaan Sheekh Idris wajjin turtii bareedaa akkanaa qabaatan. Ni taa'amoo ni dhaabbatan? Maasha Allah. Isaanii wajjin turtii gaarii qabaadhaa. Ittuma nuutama. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Itti deebi'u mee karanaan qeerroon. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Mee qarreen garanaan, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Islaama nu godhuuf maal jennaan? Rabbi islaama nu godheen maal jennaan? Qeerroon dhageenne maal jennaan? Qarreen dhageenne maal jennaan? Bakka tokkotti maal jennaan? Akkam jedhe Rabbi? "Wa in shakartum la aziidannakum." Yaa ganda kana isin daballa jedhe Rabbi. Ganda Calanqoo, assalaamu alaikum warahmatullaahi. Aduwwii keessan Rabbi calaa haa godhu. Meeti aamiin. Lakki qeerroo aamiin. Abboo aamiin. Qarree aamiin. Aamiin, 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 aamiin. Du'aa'ii Sheekh Ahmad Watar nuu kadhatan Rabbi haa qeebalu. Amma natti tolee jira kunu amma laal. Abboo, Rabbi nuu haa qeebalu. Aboo, Rabbi nuu haa qeebalu. Aboo, Rabbi nuu haa qeebalu. Nama toltan, nama gammachiiftan, nama jaalachiiftan. Maaddaan haraashii nama jaalachiiftan. Qeerroon keennaa nama jaalachiiftan. Qarreen keennaa nama jaalachiiftan. Waan naan jettu ruuhiin, akka ruuhiin naan jettu, Rabbi sii banee wilii sitti hin cufin. Aboo, sii banee sitti hin cufin. Aboo, sii banee sitti hin cufin. Aboo, akkana wayya kaaboo. Adha dawrii keenya kana Jibriil Amiin haa seenu. Rabbi dhukkubaan sin galchin. Lakki aamiin, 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 aamiin. Ya Rabbi aamiin, ya Rabbi aamiin. Hiyyummaan Rabbi sin galchin. Diin Rabbii mul'ifuuf asi baataniimi. Awoo, akkam akkanaaf baataniimi? Ka Rabbirra nama azabu ni jira. Ka isarra nama hidhu hin jira. Ka nama isarra tolu hin jira. Diin Rabbii mul'isuuf asi baataniimi. Hiyyummaa jalaa Rabbi isin haa baasu. Azaaba jalaa Rabbi isin haa baasu. Aduwwii keenya haa sakatta'u. Amiin hin jettu? Aboo, Rabbi haa sakatta'u. Wallahi Rabbi haa sakatta'u. Aboo, Rabbi haa sakatta'u. Ija rahmataatiin Rabbi si haa laalu. Fayyitee galuu Rabbi haa jedhu. Nasriin diin Rabbi haa dhufu. Mirgaan Rabbi nu haa galchu. Mee ambateenna kantiibaa gurbaa reefuusan, mee gurbaa reefuusan otoo natti yaamtanii ni fedha. Eeysa jira? Odoo natti yaamtee gurbaa san ni fedha. Ni jira moo fagoo jira as jira. Sheekh Ahmad eenuu as jiran moo laga jiran? Asuma jiran. Mee itti aanaan kantiibaa hoo eeysa jira? Amiirri darasaa eeysa jira? Itti gaafatamtuun dhalaa teennaa eeysa jirti? Odoo natti as dhiyaattanii wahiin fedha. Hin qabdanii nama akkana? Dhiiroo hin qabdanii? Dhalaa hin qabdanii? Hoogganaa hin qabdanii? Ka isin hin deemu hin qabdanii? Aalima hin qabdanii? Kantiibaa hin qabdanii? Koottu jedhiin eessa jirta kantiibaa? Fidaa maaliif asii bahe asii? Poolisni keenya hin jiru. Dhiiroo hin jiru. Kan nu eegaa jiru hin jiru. Warra duubaan nu eegu Rabbi haa eegu. Abboo amiin hin jettu? Wallee nu ija banaan tuuyne na fakkaata. Ganama nyaatanii hin baane na fakkaata. Abboo didanne yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Way dhufanii jiranii? Way na bira gayanii? Mee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka Qur'aana Rabbi nutti buuse maal jennaan? Lakki qeerroo alhamdulillah. Qarree alhamdulillah. Wayyoo maalirra faaganti? Aboo alhamdulillah. Ammas alhamdulillah. Kana ol maal gammadda? Islaama si godhuuf kana ol maal gammadda? Namni lamatti addaan bahe jedhan. Bakka lamatti namni addaan bahe jedhan. ومنهم من آمن ومنهم من كفر. Qajeelchaan eenyu harka jira? Hidaayaan harka Rabbii jirtiimi? Jallisuuleen harka Rabbii jirtiimi? Aboo si qajeelchee sin jallisin. Si qajeelchee sin jallisin. Amriin kee kan goona. Wanni nu qabnu waa lamaami. Duniyaalleen teennaami. Amantiin kennaami. Kantiibaan keenya dhufe ay jiraami. Meeshaa Ahmadee na ol kaasi. Kan ishee Ahmadee. Kantiibaa kootu. Harka wal qabi jedhiin. Diin Rabbii nagayaan ooftaniimi. Nagayaan ooftaniimi. Ijoollee warra diin Rabbii ol fuudhee jala kana Rabbi haa godhu. Warra diin Rabbii ol fuudhee jala kana Rabbi haa godhu. Rooba dheeftanii akka yaane jettanii. Rooba kana baqattanii akka hin yaane. Rooba kana jecha akka hin yaane nu eegaa nu afadhaadha. Bakkuma jirtanii nu eegaa nu afadhaadha. Dukkaanni ni jira yaa obboleeyyan keeyya. Sharaa jalatti jecha'aadha. Bakka jirtaniin hin deeminaa ganaa du'aa goona. Jara kana wal qabatee balaan isaan hin qabin. Fitnaan isaan hin qabin. Rakkoon isaan hin qabin. Aduwwi isaanii lafarra gadi haa deebisu. Ganda keessan ganda nagayaa haa godhu. Ganda milkii haa godhu. Ganda jaalalaa haa godhu. Ganda gabbinnaa haa godhu. Diinaa waliin oofna jedhanii Rabbi ol haa oofu. Rabbi ol haa oofu. Rabbi haa gabbisu. Rabbi haa ijaaru. Amiin amiin. Amiin yaa Rabbi amiin. Mindaa addaan hin cinne adda Rabbi nuu haa kennu. Jarri wal qabatee Rabbi ol haa qabu. Ganda keessan ilmi balaan dhufin. Intalli balaan dhufin. Daanyaan balaan dhufin. Aduwwiin isin hin seenin. Fitnaan isin hin dhahin. Ganda Calanqoo ajaa'iba Rabbi isin haa godhu. Ganda ajaa'iba Rabbi isin haa godhu. Mindaa addaan hin cinne hadha Rabbi haa baasu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Jarana guyyaa dhibamaan itti dhile hadha Rabbi haa godhu. Guyyaa hidhamaan keenya hiikame hadha Rabbi haa godhu. Ijoollee amiin hin jettani. Garanan na dide amiin hin jettani. Warra ganana argaa jiran amiin hin jettani. Jarana asiin amiin hin jettani. Yaa Rabbi yaa Allah. Dhibamnee jirraami. Rabbi nu haa dhiisu. Harka ol qabime. Yaa Rabbi rooba kana nuu laali. Yaa Rabbi rooba kana nuu laali. Yaa Rabbi nuu laali. Yaa Rabbi yaa Allah. Hidhamnee jirraami. Boo Rabbi nu haa hiiku. Dantaa keeti kayoo calliftee baattee galteen. Dantaa keeti maal sii godhan. Hidhamnee jirraami. Rabbi nu haa hiiku. Nakadhaa jedheemi. Kadhanneemi. Namni ilma dhabe hadha haa dhalu. Wanni nu jalaa bade hadha haa galu. Aboo hadha haa galu. Ol nu haa baasu. Wal nu haa taasisu. Sheekh Ahmadee kana ni jaalattaniimi. Dhiironni kijibdan isa. Jaalalli keessan mul'atee jira. Jijjiiramni isinii dhufe moo hin dhufne? Eega sheeyni galee barakaan dhufe moo hin dhufne? Ilmiin dhufte moo hin dhufne? Abboo dhalaan keessan nama ajaba. Ijoollee Madiinaa Rabbi isin haa godhu. Ijoollee ganda Madiinaa Rabbi isin haa godhu. Aboo Rabbi isin haa godhu. Hamma dhalaan akkana deemu kana ajaa'ibuma jara keenya. Afaan keessan hin dogoggorin. Jara namaa diddan afaan isin dogoggorin. Aboo isin hin dogoggorin. Aboo isin hin dogoggorin. Yaa Rabbi yaa Allah. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Jara kana diinaaf duniyaa warra ol fuudhe Rabbi haa godhu. Gurbaa kana gurbaa ajaa'ibaa Rabbi haa godhu. Ka gandi irratti misoome Rabbi haa godhu. Ka diinaan irratti misoome Rabbi haa godhu. Warra waliin mari'atee diinaa keenya bakkaan gahe Rabbi haa godhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Keessan tunaan ta'in. Amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Warri achii dhuftellee barakaan si faana haa galu. Warra garanaallee barakaan si faana haa galu. Ni'imaarra gadi taa'aa. Ni'imaarra gadi taa'aa. Ni'imaarra gadi taa'aa. Bakka afurtu jira. Wal dhagaa jirra. Abboo wal dhagaa jirra. Dugdi ka si dhukkubu hin jiru. Kan mataan si dhukkubu hin jiru. Kan baasur si qabe hin jiru. Ka onneen si dhukkubde hin jiru. Arra fayyina moo hin fayyinu? Boonni fayyina moo hin fayyinu? Ni fayyina moo hin fayyinu? Yaa Rabbi nu fayyisi. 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 Bakka afurtu jira. Bakka afur keessaa bakka sadii awwaatuu qabda. Bakka tokko awwaatuu hin qabdu. Dhagahaa jirtu? Dhagahaa jirtu? Anallee isinillee Rabbi haa milkeessu. Anallee isinillee Rabbi haa milkeessu. Gammachuu irraa mirqaana irraa Sheekh Ahmad Watan nu keessa dhufuun hin gayu. Ambala hin gayu. Yaa durba kan aalima namni marti jala deemu. Ganda Calanqoo laala jedhee sheeyni dhufuun isin hin ga'u. Abboo malaayikaan isin haa simatu. Darasaa kee malaayikaan haa simatu. Daanyaa kee malaayikaan haa simatu. Waliinuu jirra sa? Boo waliinuu jirra. Hirriba itti si haa kaasu. Abboo itti si haa kaasu. Bakka sadi jedhan. Mana amantaatii awwaatuu jedhan. Mana amantaatii awwaatuu jedhan. Ijoollee masjiida awwaattu Rabbi nu haa godhu. Harka kee hin qabdu ol. Hin qabdu ol. Hulaa namaa dhaabachuu barbaadda. Sii gurbaa Rabbiin jala qabachuu diddee eenyuun jala qabachuu barbaadda. Masjiida warra awwaatee Rabbi si haa godhu. Mucayyoo masjiida awwaattu Rabbi nu haa godhu. Gurbaa masjiida awwaattu Rabbi nu haa godhu. Manguddoo masjiida awwaattu Rabbi nu haa godhu. Carraan kan nu faana haa galu. Aboo carraan kun nu faana haa galu. Carraan kun nu faana haa galu. Carraan kun nu faana haa galu. Jarana carraan kun nu faana haa galu. Abba magaalaan oowwitee wal bitaa jirti moo wal bitaa hin jirtu? Dhiiroo wal bitaa hin jirtu? Gowwaa taa'i ka harka kiishii naqadhu addaan haa galtu. Aboo dhiira bitattee addaan galte Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi nu haa godhu. Baatii guddoo itti deemaa jirraami. Ramadaana itti deemaa jirraami. Fuula keessa Rabbiin gurraacha isin. Hin taane amiin. Jarana amiin. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Waan hin abad ittiin jiraannu barana Rabbi nu haa kennu. Aboo barana Rabbi nu haa kennu. Abboo ajaa'iba fakkaattanii ardi arafaa fakkaatti arafuma Rabbi isin haa dhaabu. Ambana Rabbi isin haa dhaabu. Warra mirgaa Rabbi nu haa godhu. Dhiira masjidaa yoo yaaman awwaatu Rabbi nu haa godhu. Lammaffaa bakka dalagaa isaatii warra awwaate Rabbi nu haa godhu. Abboo jalan qabattu. Ispaaltii irra ooluu barbaadde akkanumaan ciisaa ooluu barbaadde yoo barbaade maree nama kaa Rabbi jedhan. Maree nama kaa akkana dachaasee harkaa miila nama cabsaa nama kaa Rabbi subhaanallah. Nama bakka dalagaa ofiitti awwaate Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi nu haa godhu. Gammachuudha Rabbi nu haa godhu. Aboo kasbiin halaalli Rabbiin biratti ni urgaayan jenne Nabi Muhammad. Aboo isinitti haa qoodu. Magaalaan tun magaalaa tujjaaraa haa taatu. Magaalaa fujjaaraan tahin. Magaalaa zaaniin tahin. Ol qabii. Ol qabii. Ol qabii. Magaalaa zaalimaa Rabbi hin godhin. Magaalaa caalimaa Rabbi haa godhu. Magaalaa caalimaa Rabbi haa godhu. Ganda gabbinnaa Rabbi haa godhu. Aboo sii kennee sirraan fudhatin. Dalagaa fi haa tolchu. Tokko mana amantaa, tokko bakka dalagaa, tokko bakka barnootaa. Ijoollee bakka barnootaati warra awwaate Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi nu haa godhu. Aboo Rabbi nu haa godhu. Ee Rabbi nu haa godhu. Isinit dheeradheen seha. Naan kutaa jirti. Nama biraatiillee hin kenna. Namatu dila malee kasirraa asirra oolanii sirra bulan. Karaa kanaan balaansitti hin cabsin. Amiin hin jettu. Hin jettu sa. Balaan garanaan hin cabsin. Boo garanaan hin cabsin. Garanaan hin cabsin. Gubbaa kanaan hin bu'in. Ardii sanaa nutti hin bahin. Yaa Rabbi yaa Allah. Jaalalli Rahmaan garanaan haa dhufu. Ni harkifna moo hin harkifnu? Woo ni harkifna moo hin harkifnu? Ayyaa. Ni harkifna moo hin harkifnu? Waliigalle fakkaanna boo. Hirribbaa kaatan fakkaatan abboo. Callaa fakkaatan abboo. Abboo ijee Rabbi sin godhin. Boo sin godhin. Miskiinni nu keessaa hin bahin. Jallaan nu keessaa hin bahin. Gargaartiin gartee hattuudhaan nu keessaa hin bahin. Yaa Rabbi yaa Allah. Aamiin aamiin. Mana amantaati yoo awwaachuu dide. Bakka dalagaati yoo awwaachuu dide. Yoo bakka barnootaati awwaachuu dide. Eessa awwaata gurbaan sun? Nama mana amantaa hin jirre. Nama bakka dalagaa ofii hin jirre. Nama bakka barnootaa hin jirre. Mootummaan sakatta'uu hin qabu. Aboo sakatta'uu hin qabu. Kunooti kantiibaan yoo laafaa namaa tahe malee kan akkanumaan mana amantaa hin jiru. Dalagaa ofii keessa hin jiru. Laalii zakkisiif himaa jira natti himi namaati. Mana amantaa dhabame hin jiru achi yoo waaman gurbaa mana amantaa jira hin jiru jedhan. Bakka dalagaa jira hin jiru jedhan. Bakka barnootaa jira hin jiru jedhan. Abboo ijoollee akkanaa yaa Rabbi nun godhin. Yaa Rabbi nun godhin. Yaa Rabbi nun godhin. Amiin. Akka jedhu diin keenya mataa dhaboo mataa miti. Aboo mataa lamoo mataa miti. Addiinu ya'lu walaa yu'laa alayh. Diin ol taha malee isarratti waa waliin tayanii. Wa'tasimuu bihablillaahi. Wa'tasimuu bihablillaahi. Ijoollee dubra wa'tasimuu bihablillaahi. Ba'u ijoollee Adashi Ahmadeen qaata barsiisee aalima isin godhe alhamdulillah. In jettu alhamdulillah. Boo dhalaan kun jabaate wallaahi qeerroo qaanfattanamu. Abboo alhamdulillah. Andilaay alhamdulillah. Alhamdulillah. Diin keenya keessaa way baana ittuma seennaami. Ittuma fuufnaami. Siraat irra kunnaanimi. Guyyaa hisaabaa isa qabnaami. Galgala qabriillee isa qabnaami. Amiin amiin. Dhufanii jiran kana bakka tana sheekattan kennaa sheeka guddaa keessan Sheekh Ahmad kennaa hinjifannaan ka diin islaamiiti. Ka diin islaamiiti. Ka diin islaamiiti. Ka diin islaamiiti hin jettu. Injifannaan ka diiniiti. Manni jannataa ka warra diiniiti. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Ijoollee tana lamaan. Rabbi azaaba jalaa nu haa baasu. Nama tolan, namatti bareedan, dirqamaan maletti filataniit, diin islaam filataniit ittiin seenna jedhanii nu bira jiranii. Mee maal jenna alhamdulillaahi. Allahu akbar. Allahu akbar. Taate moo hin taane? Boo taate moo hin taane? Taate moo hin taane? Yaa Rabbi nu dabalii. Yaa Rabbi nu dabalii. Yaa Rabbi nu dabalii. Yaa Rabbi nu dabalii. Dhalaa keenyallee dabalii. Dhiira keenyallee dabalii. Qeerroo keenya dabalii. Aalima keenya dabalii. Darasaa keenya dabalii. Makiinaan sosa'u Rabbi nuu haa kennu. Bowwitti dhaabadhu kaa dirgim jedhin aamin hin jedhin. Yaa Rabbi saniin sosa'u yaa Rabbi nuu kenni. Mee bakka tana bakka ijoolleen filatte tana mee shahadaa kana jechuudhaaf nu gammaddan moo hin gammaddan? Sheekumatti si kenna. Shaadaa jibaqa. Maal irratti amantii tana filatu dandeesse eessarraa kaateeti? Akkamitti mi'ooytee karaa kamiin itti kaate? Ani kiristaanan ture. Abbaan manaa koo garuu musliima. Musliima inaan jedha. Lakki amma gaafa Rabbi jedhutti ani ofii musliima hin danda'u jedheen dide. Musliima bakka anaafati ni kaallee ol hin godhanneeti naan jedhe. Ayi amma gaafa Rabbi naan jedhutti an musliima hin danda'u gaafa Rabbi musliima naan jedhe immoo namni dhorkeen hin danda'u hin jedheen. Akka carraa ta'ee edaa as qophii qabu jedhan. Akkuma musliima keessuma kootti natti dhaga'ame. An obboleettiin keessan isin gidduutti argamee an obboleettiin keessan isin gidduutti argamee miseensa keessan guutuudhaaf mee Rabbiif al takka galata. Jaalattee jirtaami? Ee jaalladhe. Namni si dirqee hin jiru haa. Namni na dirqee hin jiru. Ifumaa feeteeti. Ofumaan hin dhufe duraan dhaqinaan jedha innuu dhaqinaan hin jenne ofumaan hin nannaqaa jedhee dhufe. Akkasii. Amma gaa eega filattee amantiin filatamaan amantii Islaamaati. Atilleen baga Rabbiin karaa kana si qabee jennaa asumaan jaalalta eegee Rabbii amantii si keessaa buuse atilleen nama akkana silaa akka keetii kanaa akka maal dhaamuu barbaadda? Nama silaa amantii tanaaf oguu eega jaalatte booda nama biraatiif hoo maal ta'uu dhaamta ati silaa? Amantiin kun bareedaadhaan jedhan deebi'aa kottaa gara amantii kanaa deeman dhaamsa koo dabarsuu barbaada. Akkana. Ee. Allahu akbar. Allahu akbar. Akbar. Akkas taatu gaamma shaadinni amantaa. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallah. Illallah. Ashhadu. Ashhadu. An laa ilaaha. An laa ilaaha. Illallah. Illallah. Masha Allah. وأشهد. وأشهد. أن محمدا. هو محمدا. عبده. عبده. ورسوله. ورسوله. وأشهد. وأشهد. أن. أن. محمدا رسول الله. محمد صلى الله عليه وسلم. وأشهد. وأشهد. أن محمدا. أن محمدا. رسول الله. رسول الله. وأن عيسى رسول الله. وأن عيسى. وأن عيسى. وأن عيسى. رسول الله. رسول الله. أكنا الله أكبر. الله أكبر. أكجت يا جيسني. ربين توكو. ربين توكو شريخا قبو يجور قام بها جتي. أماس محمد إرقاساتي رقام بها. إيسا لين إرقاساتي يجور قام بها ربي متي. جيتا متي يجور قام بها جت. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Mee xiqqoo qeerroo kiyya xiqqoo waan jedhu kantiibaa kana Rabbi umrii haa dheereysu. Mee gurbaa kana Rabbi umrii haa dheereysu. Gadaa isaa gadaa milkii Rabbi haa godhu. Gadaa jaalalaa Rabbi haa godhu. Jamaal Abdurrahmaan waan jedhe dhageette jallaabiyaa akka intala Islaamaa ka irraa qaaliidha gubbarraa jala natu uffisa jedhe imaana Rabbi haa uffisu. Ijoollee ofitti qabdan moo mucayyootan ofitti hin qabdan? Abboo of bira keettan moo of bira hin keettan? Of dura laaltan moo of duratti hin laaltan? Aduwwii irraa cabsitan moo irraa hin cabsitan? Akka Faaximaa Rasuula Rabbi sii haa godhu. Akkas Rabbi haa godhu. Akkas Rabbi haa godhu. Akkas Rabbi haa godhu. Gadaan gadaa nagayaa. Gadaa milkii. Gadaa jaalalaa. Gadaa guddinaa. Gadaa ulfinnaa. Gadaa nasrii. Gadaa guddinaa. Ramadaanni ay deemu milkii keessan haa ta'u. Abboo jaalala keessan haa ta'u. Rooballee nurraa dhaabe asiin gahee amma anillee asitti dhaabaa nagaa waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكين جيتي زعان غنا شيكن كينيا أما شيء إدريس جنيني درسا شيء أما وتري نما غرغدادا شيء إدريس جنيني نخنيس أكو مخانا شيء مامزيا جرا أكو مخانا شيء عبد الله بوخيدا جرا أكو مخانا شيء كم برا مقاديتو فتون دندو هدو جرا روباس ربي نو حلال نياتني نياتني أريو جيتنو مالي أبو يو جيتن مالي أرى جيتني ذر ما روب ربي نو حلالو أرى نما هنگفت أني تكافر راسو سوني نسيدا بسينو نسوسوتني نسوسوتني أبو گویا تو کرو رومني سوى نقول سمان تاتني كم جتن شيكن كين يكنمتي هادوا غلني لفتي مني نمي ممو لفتي من دوبايو جلايات أنيو تيمن خناف كياني السلام عليكم. هيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله جنتي جمرة مكايساتني بركة بربنا خنوراتي عليني ما هما تما كالتا ساقل چنوراتي ديركما كالتا ساقل چنوراتي ديركما ثم الصلاة على نبينا علي في صحابة هندتي أنسنا رمني أبو جعل مرسلين رمني أبو جعل مرسلين رمني أبو جعل مرسلين رمني أبو جعل مرسلين أمني دبتا وهي قبيحتي قبينكي يا الرواي إجابتي Banadu ilali. Zaasi gidduutti zaasi eessaati yaa bahu? Wallahi zaasi yoo hin dabalu. Baada harista kitu sani adumu. Zaasi sadii ilaal deeqaa laal. Sabaan daqiiqaa nama jedhamu. Bakka paas godhu. Kanirra paas godhu. Paas godhu sabaan daqiiqaa sani kenna. Bismillah. Murree keessa jira. Dhagaa biyya محاضرة. محاضرة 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 أرسي تجارة محاضرة سيقود فرا محاضرة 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 الحمد لله ربي خيا قدا خيا قدا نراكبي ونته برحاسدا برحاسدا قم خوتي محاضرة تنجمدا تنجمدا هدو كبدي هوتشيسا وامبريدا هدو كبدي هوتشيسا.